Jiraadhu ni barbaada. Garuu nama akka isaa jaaladhu hin qabu. Nama dhiira argu hunda jaalachuu hin dandeenye. Nama akka isaatti jaaladhe waan hin qabaanneef dhiira hunda bira nama san nama tokko dhiira biraa inni arge nama san keessa fuula isaa tan arga. Gonkumaa isa dagachuu hin dandeenye. Akka ani cinqamuu fi akka hin boonye hin barbaadu. Gonkumaa hin barbaadu. Anis akkasuma garuu jireenya isaadhuma jiraataa jiru gammachuun akka jiraatu nan barbaada. Yeroo guyyaa otoo hin deemin dura wal agarreet haadha kee akka dhabduu hin barbaadu. Wanta ishiin siin jette godhe. Garuu wanta sirraa barbaadu tokko yoo jiraate yoomillee ija koo biraa akka fagaattu hin barbaadu. Ija kee ilaalaa jiraachuu nan barbaadan jedheen. Kana qofan isarraa gaafadhe ture. Innis tole naan jedhe. Anis akkasumatti fudhadhe. Garuu homaa gochuun hin danda'amu, kennaa waaqaa waan ta'eef yoomillee akka gammachuun jiraatu hin barbaada. Qophii yeroo jaalalaa kanarraa akkasin waa barattan abdii qabna. Egaa namoonni jaalala keessatti yoo isheen jaalatte maatiin ishee dhiibbaa irratti geessisuu danda'u, yoo inni jaalates maatiin isaa irratti dhiibbaa geessisuu danda'u. Yeroo ammaa kana egaa namoonni hedduun kan jaalatan wajjin jiraachuudhaaf dhiibbaa maatii irraan kan ka'e kan gargar ba'an namoonni hedduun jiraachuun ni maltu. Mee isinis egaa namoonni seenaa wal fakkaataa akkasii qabdan, akkasumas seenaan keenya namoota birootiif barsiisaa ta'a kan jettan, lakkoofsa bilbila keenyaatiin bilbiltanii of eeruu ni dandeessu. Akkasumas 8331 irratti seenaa nan qaba jettanii yoo nuuf eertan nuti bilbillee beellama isiniif ni qabna. Daawwattoota keenya, egaa dhimma beet jaalala keessatti nama jaalatte kana argachuu hin dandeenye. Namni ishee jaalate kun immoo waadaa maatii isaatii galmaan ga'uudhaaf nama maatiin isaa isaaf filanitti deemee fuudheetiidha kan inni jiru. Dhimma beet immoo yeroo ammaa kana ani isa jaaladheetiidha kanan hin jiru. Namni biraa ani jaaladhu hin jiru namni biraa. Kanaafuu fedhii isaa isaaf eegee ani immoo jaalala keessatti miidhamaan jira jechaatiidha kan isheen jirtu. Mee ati ofii keetiif maalan balleessa jettee ofitti murteessita? Akka kootitti maal akka balleesse nama san duuba ofiisaa qorachuu hin dandeenye. Wanta nama sanii qorachuu hin dandeenye. Innis waa'ee koo hin qoranne, garuu anis garuu wanta isaa inni wanta duuba isaa hin qoranne waa'ee nama sanii beekuu hin dandeenye. Akkuma dafnee jaaluma keessa seenne, akkuma jaalala san keessa seenne hunda baay'ee wal jaalanne. Akkasis ta'e jaalala keessas taane garuu waa'ee nama sanii duuba sana ammallee hin qoranne. Qorachuu hin dandeenye. Asii hin jiraatu, inni kophaa kophaa jiraata. Biyyi isaa kan biraa waan ta'eef waa'ee isaa wanta garaagaraa dhaga'uu hin dandeenye. Na miidha yookaan immoo wanta badaara na ga'a jedhee hin yaadne ture. Akka maatiin isaa dhiibbaa irratti geessisan, akkasumas immoo kan maatiin isaa isaaf filan jalqaba yeroo wal jaalattan sitti himamu, erga jaalala keessa seentanii Eega ati jaalala jaalala qabamuu kee beekee sitti hima? Eega jaalala keessa seenne natti hime. Egaa baay'ee isa jaaladhee booda innis akkasuma isa anatu isa gaafate. Natti hin himne. Abjuudhaan yoo fuudhuun isaa agare. Abjuu kootiin jechuudha. Agarraan akkana akkana jedhee isa gaafadhee yeroo sanitti natti himuu hin barbaanne ture. Achi gaafadhee natti hime. Irra deebi'ee gaafannaan natti hime, wanti akkana akkanaa jira. Waadaa haadha kootiin qaba. Haati koo akkana naan jettee jirti. Dubartii ani si filadhu. Dubartii ani jaaladhe fuuta naan jettee jirti. Kanan qaba. Kana si sodaa sitti himuuf baay'een sodaadhaa ture. Atis jaalala keessa seentee jirta. Anis jaalala keessa seenee jira. Baay'ee na jaalatta, baay'een si jaaladha. Siis dhabuu hin barbaadu, haadha koos dhabuu hin barbaadu naan jedhu. Isarratti murteessoon. Maaliif yoon jedhe wanta sana waan beekuuf jechuudha. Namni garuu mucaan kun dhugaa akka si jaalatu taanaan, dhugaa akka si barbaadu taanaan si gatee hin deemu ture naan jedhan. Dhugaa si wajjin jiraachuu kan barbaadu taanaan, akka kootitti akkasittis dhugaas na fudhadhe, mucaan kun dhugaa kan na jaalatu taanaan, dhugaa na wajjin kan jiraatu taanaan, jaalalti amma duwwaa nama geessisaa miti. Maaliif na gatee deema kan jedhus gaafiif natti taasamuu koo keessa. Yoo akkanattis dhufu lakki mucaan kun natti himee jira, sababa isaa natti himee jira. Kana kana jira jedhee jira waan ta'eef maafan isatti murteessa? Akka nama biraattis yoo yeroo tokko irratti akka agareetti hunda ni jaalatu. Yoo jaalatte dhiirri yeroo gabaabaafis yeroo dheeraafis namni si barbaadu jira. Akkasis ta'ee garuu egaa wanta barbaade tokko dhiirri otoo sirraa argatee achi si dagachuu danda'a. Kun garuu akkasii hin goone. Otuma na jaalataa jirus, otuma kana beekas jiru, garuu bakka deemi narraa, ani siin barbaadu, bakka siin jaaladhu naan jedhee ofirraa nan darbin. Na miidhuu hin barbaanne. Wanta hunda oduman beeku anis isas miidhuu hin barbaanne, innis na miidhuu hin barbaanne waan ta'eef isarratti murteessuu hin dandeenye. Garuu hiriyoota xiqqoo irratti dubbisee ture. Namni kun kan dhugaas jaalatu taanaan akkana hin godhu ture naan jedhan. Garuu isarrattis murteessu ture. Seenaa jaalala keetii kanarraa dhaamsati qabdu? Dhaamsaanii qabu, namni tokko jaalala keessa wanti jaalala silaa itti yaaddee hin seenamu. Wanta tokko jaalala nama kanarraa na qaba jettee itti yaaddee miti kan seentu. Kanaaf dubartiinis ta'e dhiirris ta'e nama tokko jaalala jalqabamu nama san duuba isaa qorachuu, waa'ee nama sanii beekuu, kan warra isaa, waa'ee warra isaa, duuba isaa san qorachuu beekuu, nama isa sirriitti hubachuu, namni kun yeroo dheeraaf na barbaada moo yeroo gabaabaaf na barbaada kan jedhu hubachuu. Otoo jaalala keessa seente bahuuf baay'ee ulfaataadha. Akka ofii kootitti hubadhe jechuudha. Anis seenee keessaa bahuu hin dandeenyeef dubartoonni obboleewwan kootis namni biraa akkanatti akka miidhaman hin barbaadu. Dhiira tokko yoo jaalatan dura nama san qorachuu, duuba isaa qorattee, waa'ee warra isaa, wantoota garaagaraa isa qorattee, wanta nama sanii yoo beekte, gabaabaas ta'e, yeroo gabaabaafis ta'e, yeroo dheeraafis ta'e, wanta san hubachuu dandeessa. Achi akkasumatti immoo wanta gocha gaariirra, galma gaariirra gahuu dandeessa. Jaalala keessaan dhugaa gochuu dandeessa. Wanta gaariirra geessisuu dandeessa. Kanaaf akka kootitti dubartiinis ta'e dhiirris jaalala keessa yoo seenan wanta tokko yoo duuba isaa qoratan, wanta san yoo beekan jedhanii fudhadha. Warri dhiiraas immoo of dhoksuu baatan. Of dhoksuu baatan, yoo sobuu baatan, dhiirris ta'e obboleewwan qabu, haadha qabu, dubartumarraa hubamanii otoo miidhuu baatan, dubartootaan otoo miidhamuu baatan. Maaliif amma namni tokko bakka sana, amma dhiirri sunis dubartii obboleettiin isaa bakka sana yoo taate maalitti dhaga'ama? Yeroo san maal gochuu danda'a? Maalitti dhaga'ama? Obboleettiin isaa sun bakka kana keessa yoo jiraatte maalitti dhaga'ama? Otoo sobuu baatan, otoo dubartootas miidhuu baatan jedha. Maatiif hoo maal dabarsita? Amma jaalala keetti kan gufuu ta'e akka dubbattutti maatiidha. Maatiinis ijoollee ofii akka kanatti aadaa garagaraan jira, biyya garagaraa irratti jira wanta akkanaa. Kanarratti ani warraaf kan dhaamsu dhaamsa, warri ofii ilmoo ofii silaa guddisanii jiru. San immoo wanta kana irratti kan murteessuu danda'u nama sanii. Akka kootitti warri ofii daa'imti ofii, ilmoon ofii silaa wanta badaarra akka seenan hin barbaadan. Wanta gaariirra akka gahu waan barbaadaniif, wanta kanarratti immoo otoo ijoollee ofii miidhuu baatan, jaalala dhugaa akka argatan yoo kennuuf, jaalala dhugaa akka argatan yoo barbaadan, yookaan immoo bakka akka warra keetirra kan argatu tokko yoo jiraate, wanta sirrii ta'e tokko sirrii jedhanii siif kennuu danda'u. Sirrii wanti kun sirrii miti, ilmoo koo kanarraa kana keessa akka seentu hin barbaadu kan jedhu. Malee kan nuti filanne fuudhii jechuun dogoggoraa.